Miliyoona 60 warra isheetiif konkolaataa V8 bitee ishii immoo harka guutuu fi morma guutuutti warqee naqee kaadhimmate. Gurbaan kun eenyu laata? Intalli akkas gatiin ishii qaalii jaarsummaa qofarratti miliyoonii 100 ol itti ba'ee kaadhimamte kun eenyu laata jechuun keessan hin oolu. Kun waan raajiidha. Namoota baay'eettis raajii ta'e ijoo sooshaal miidiyaa ta'aati jira. Dubartii tokko sirna kaadhimaa qofarratti osoo cidha biran gahin gatii hanga kana baasuun maal jechuudha kan jedhanis ni jiru. Akkasumas immoo gurbaan intala kana kaadhimmate sooressa akkamiiti kan jedhas ni jiru. Egaa biyya kana keessatti sooressoonni baay'een fuudhanillee wantoonni akkasii kun ta'anii waan hin beeknedha. Sirna jaarsummaa irratti maatii isheedhaaf akkumsin argitan konkolaataa V8 miliyoona 60 bituudhaan ergeef. Ishee immoo quba ishii arfanuu irratti warqee maraa akkasuma morma ishii irrattis warqee maraa 3 gochuudhaan akkasumas immoo qubeellaa kan kaadhimaa quba tokko irratti 2 gochuudhaan kaadhimmateetu jira. Gurbaan kun gurbaa qaxalee dargaggeessa Oromoo reef lafaa dhufaadha. Har'a dargaggoota lamaan kanan wal isin barsiisa. Shamarree miidhagduu hundaan toleettiin kun Feenet jedhamti. Gurbaan akkas biyya raajam gatii guddaa kana dhangalaasee intala miidhagduu simboo qabeetti namni martinuu kansaa godhachuuf hawwuu kana kan kansaa godhate kun eenyu yoo jettan Geetuu Taarikuu jedhama. Feenet eenyudha jechuun keessan hin hafu. Kan akkas gatiin itti ba'e kun intala Oromoo miidhagduu lixa Oromiyaa Wallaggatti dhalatte. Feenet durumaa intala qaxalee jabduu miidhagduu bareeddudha. Mana diizaayinii mataa ishee qabdi. Tiktaakii fi feesbuukii ishee irratti uffata isheen uffattu biyya hedduu ajab jechisiisa. Isheenis waan diizaayinii qabduuf huccuu ishii beeksisaa akkasuma uffannaan isheen uffattu yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa irratti ajab kan biyya godhu kan ture yoo ta'u, amma immoo dargaggeessi akkuma ishee simboo qabeessa ta'e kun abbaan qabeenyaa dargaggoon lafaa dhufaan kun ilmi Oromoo intala Oromtitti kana gatii qaalii itti baasuudhaan kansaa godhateetu jira. Egaa namoonni baay'een kan jaarsummaan akkas ta'e kun cidhoo maal ta'aa kan jedhan tilmaama isaa rakkatu. Cidha akkasiitu ta'amee hin beeku jechuudhaan raajamu. Kun sapiraayizii ajaa'ibaati namoonni jedhanis ni jiru. Namoonni Feenet beekan immoo dhugumattuu ni malaafi gatiin ishii kanaa gadii miti. Intala miidhagduu jaalatamtuu namni martinuu osoo kansaa taatee hawwuun abjuudhaan kansaa godhachuuf iyyuu irriba keessa ishee yaadaa bulu kun maatii isheetiif immoo maatiin ishii intala miidhagduu bareedduu kana kan uummata kanaaf gumaachanii isaaf kennan guddisanii makiinaa miliyoona 60 yoo bitamee fi kennameef waan raajii fi ajandaa ta'uu hin qabu kan jedhanis danuudha. Gariin immoo aadaa hawaasaa kan cabsee fi gara fuulduraatti namoota gaa'ilaan dhaabbanneef dhiibbaa kan uumuudha jechuunis yaaddoo aadaa hawaasaa irratti qabanis kanneen dubbatan ni jiru. Egaa yeroo dhiyoonas sirni jaarsummaa cidha ta'aa dhufeera. Kun immoo yaaddoo hamaa ta'aatii jira. Yeroo dinagdeen biyyaa kaanitti qaala'ee namni waan nyaatee bulu dhabutti gariin inni qabu immoo akkasiin baasee sirna jaarsummaa cidha ajab nama jechisiisu qopheeffataatii jira. Egaa akkuma jedhan addunyaan kun dhugumayyuu buburreedha. Kaan dureessaa, kaan qabeessa, kaan hiyyeessa, kaan immoo dureessa sooressa hamaadha. Gariin daalachaa, gariin cululluqaadha. Dhugumattuu addunyaa buburreedha. Feenii shamarree miidhagduu uffattuu irraa bareedduu deemsi irraa tolu kana Geetuu Taarikuu harka isaatti galfateetu jira. Maatiin ishees immoo cidha ajaa'ibaatiin intala isaanii kennachuudhaaf qophiidha.
Dhimmi konkolaataa miliyoona 60 bitamu ajandaa haa ta'uyyuu malee gara lixa Wallaggaa kanatti warqee shamarraniif itti faa'uun waanuma beekamudha. Akkasumas naannolee biraattis iddoo garaagaraatti warqeedhaan shamarra tokko kaadhimmatanii fuudhuun inuma jira. Baay'inni isaa walaa darbuyyuu malee kun waanuma godhamudha. Haa ta'uti garuu maatii shamarraniif makiinaa bitanii kennuun kun an kana yeruma jalqabaatiif hin dhaga'e yoon jedhe sobayyuu hin qabu. Sanuu konkolaataa akkas gatii qaalii ta'e miliyoona 60 warra intalaaf yeroo bitamee kennamu an kana yeruma jalqabaatiif hin dhaga'e dhugaan isiniin jedha. Anis akkuma namoota baay'ee raaje anallee na raajera. Tarii jarri kunis ajandum sooshaal miidiyaa ta'uuf jecha konkolaatuma isaa erguufis danda'a ta'a kan jedhanis ni jiru. Gariin immoo dhimmi kun sobadha. Warqee itti gochuunsaa ifadha. Viidiyoon sooshaal miidiyaa irra deemaati jira. Garuu dhimmi konkolaataa V8 maatii feenetiif kennameera jedhamu hangam dhugaadha kan jedhan namoonni shakkaati jiru. Garuu dhugaas yoo ta'e immoo aadaa hawaasa kanaa ni miidha waan ta'eef wantichi sirrii miti jedhanii ejjennoodhaan namoonni gadi ba'anii mormanis baay'ee isaanii argeera. Namoonni itti gammadanis danuudha. Egaa shamarran Oromoo kabaja isaanii eeggatanii yoo jiraatan gatiin isaanii dhugumattuu qaaliidha. Gatiin dubartii qaaliidha. Dubartiin biyyaa haadha obboleettidha. Namni kabaja isaa eeggate haala kanaan inuma heerumaa jechuudha. Kanaaf shamarraniif kun barumsaa fi agarsiistuu guddaa ta'a jedhee tan amana. Shamarran gatiin isaanii qaalii ta'e kun osoo akka barbaadan ta'an ta'ee namuu garagalee ilaalu. Elaa kanuma intala kanaa qofa faarsuu miti. Warra isheetiif makiinaa miliyoona 60 bitame jettee faarsuu qofa dhiisiti. Inni dhiiraas isheen dubartiis waan kanarraa barumsa guddaa fudhachuu dandeessa. Akkasuma inni dhiiraas jabaattee hojjettee yoo ati maallaqa qabaatte shamarran barbaadde gatii barbaadde itti baaste fuudhuu ni dandeessa. Biraazar jabaadhuun siin jedha. Isheen dubartiis safuu kee eeggadhuuti. Abbuma argite wajjin ilkaan akkas gadi babbanuu dhiisiitiin jabaattee kaayyoo keetti yoo fufte jabaattee safuu fi duudhaa hawaasa kee eeggatte yoo jiraatte guyyaa tokko haala kanaan heerumuun kee nafu. Haala kanaanis nama qabeenya qabutti heerumuun dirqama jechaa hin jiru. Garuu safuu fi kabajaan hanguma humna isaatii hanguma humna keetii yoo heerumte gaariidha. Abbaan argeem harka namatti dhiqachuurra of eeggatanii kabajaan maatii ofiidhaaf yoo jiraatanii heeruman maatii ofii fi firri obbolaan abbaan haati kan nama gammadanidha. Kanumatti akkadhas. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf dhimma kanarratti anillee baasiin haala kanaan shamarran fuudhuudhaaf baafamu osoo paabilii godhame sooshaal miidiyaa irratti maxxanfamuu baate gaariidha. Deemee kun aadaa hawaasaa dhugumattuu ni miidha. Maaliif akkuma aadaaf duudhaatti wal fuudhanii karaa keessaa immoo maatii intalaa akkuma nama tokkotti akkuma ilmi tokko haadha isaa gargaaruu qabutti gargaaruun barbaachisaadha. Gargaarsa gochuu fi cidhaaf jedhee tan birrii amma kanaa baase intalaafan kana baase jechuun garuu sirrii miti. Kana jechuun deemee bittaadha jechuudha. Dhalli namaa immoo hin bitamu. Dargaggeessi kun shamarra kana hin bite moo hin fuudhe jechuun gaaffii keessa nama galcha. Kanaaf namni bitamus gurguramus waan hin dandeenyeef namni bitamurraa gara gurguramuutti deemuun barbaachisaa miti. Nama bituuf gurguramuun hafe sirna duudhaa fi hawaasaan akkaatuma duudhaa ganamaatiin wal fuudhanii qabeenyi yoo jiraate immoo maatiin gara lachuun wal gargaaruun dirqamaadhas waanuma namarraa eegamudhas. Garuu maqaa cidhaatiin birrii amma kanaa warqee amma kanaan baase jechuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Kana isaa jirru jaarsummaa feenetii fi geetuu taarikuuti. Egaa waan immoo cidha isaaniitiin nu haa ga'u jenna. Cidhi isaanii cidha milkii kan gammachuu kan ilmaa fi intala waliin horan wal fuudhanii haarrii waliin filatan haa ta'u. Egaa waan gaarii namaa hawwuun gaarii argachuudhaaf. Kanaaf ijoolleen kun dargaggoodhaan waliin haa horanii haarris waliin haa filatanii ilmaan isaan dhalchan ilmaan biyyaa taatu haa ta'anii jedhee eebbiseera isinillee eebbiseera.
isinillee eebbisaan isiniin jedha. Shamarree miidhagduu fi gurbaa miidhagaa kun dhugumattuu aboo wal argatanii jaarsaaf jaartii laga tokko walitti waraabaa jedha Oromoon. Baga walitti waraabamtanii baga bultii keessan dhaabbattanii cidha keessaniin isin haa ga'u horaa bulaa jechuun hin barbaada. Dhimma feenetii fi geetuu kan asuma irratti goolabnu ta'a. Maarree hordoftoonni kiyya yuutuubii kana sabiskiraayib gochuudhaan guddisaa. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf immoo laayik godhaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaa. Qophii biraatiin hanga wal agarruutti horaa bulaatii deebanaa.